Andala ke kana hima be. Wanni sani ma. Ajaiba. Be horan sai na be amana to tulala. Abdalla be wan. Be aske ma to furtinda kana sai ta. Me rabu. Allahu akbar akbar. Sila ka furtinda kana sai ta. لا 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 وجهه. ايفن تكتي ولا ينكاسر يوم كافت كنت تركب بيلا ايه سيري ما تسوقا كاسي كم تسوقا كانجرو نما urte fitini suka كاسي ايه kun akka isaan kaasan kana kaasi kun argite ela kun suqqa akkana kaasan Kun waan keessa baay'uun argitani kun garaa jira mee akkami qotiyoon? dhagaa kaa baasuuf hiba Lafti yoo qulqullaa'e yoo dhagaa lafti qulqullaa'e qotiyoon kun. Dhagaa kennin baasta. Kun argitani kana diima barbaree fakkaatu ollaadha tuula. Lafa kana buutuu akkana harfoon qottanii. Akkana godha keessa baafadhee lafa godhadhee badha. Malli biraa malli ittiin baasan hin jiru. Yoo mootummaa humna hin qabnu kaa mootummaa makiinaa gaafatu. Makiinaan garuu hin baasaa miti. Tiraakteeronni wayii garuu dhagaa kana ta'uu baaseera gara roobe kanatti gaara. Santaruu baaseera maasotii keessa. Qotee bulaan olii gurmaa'ee hin gaafatu reema. Mana lafa bilisaa qaba lafa makiinaa fi qotiyoo toltu. Hanqa lafa hin qabnetu dhagaa baasaara. Marga keessanii fi tolullee bareedu maashinii xixiqqaan hin jira bare. Kan humna keessanii lafaa kanaa qotu. Beenne kaa naannoo keenya hin dhufne argine. Bakka arganii waan dubbatanii. Biyya teenne miidhamtani sooma. furdin ofii kanaaf date ko haa qotu qotime Dhisa wallahi. Isinuu kana mara qottanii jirtanii. Kan suuta malaan qotaa.